untold, truth hiding, in plain sight. From the kingdom of Kush, to the today Ethiopia. warroota kush seena hundi ummata oromo barreessan miki sultan kitaba alberto antonios college das gallajo irrafi khannembro irra khan fudatame ummanni tokko altakatti sirna hawasummaaf siyasafi dinagde satarka ol anafi waltataati qabate hin umumu kun bu'aa adeemsa yeroo dheeraa fi muuxannoo jireenya hawaasaati. Ummanni Oromoo hundee irraa achi as dhufee fi seenaa ittiin aadaa sirna gadaa ijaare qaba. Ragaaleen arkeoloojii seenaa fi xinqoo hundee ummata Oromoo qarooma hottee kush waliin walitti fidu. Ibsi qorannoowwan kanaas ragaa qabatamaa wal fakkeenya afaanii aadaa gurmaa'inaa sirna dinagdee fi xiinsammuu hortee kush irratti hunda'a. Kanaaf seenaan hundee ummata Oromoo kush jedhama. Akka ragaalee seenaa fi guboon jechoota ibsutti kush moggaasa ummata gurraachaa kaaba baha Afrikaa kennamedha. Barreessitoonni seenaa kush gadi fageenyaan qoratan akka ibsanitti horteen saba kush sinnaar saahoo beejaa banaamir agaw awwii qimaant geediyoo hadiyyaa anfar kambaataa koonsoo oromoo soomaalee darashee sidaamaa alaabaa qabeenaa burjii libdoo hambiroos baay'ee jira. Fartare Melik Nuba Makakena Mutike Mutak Makakena Mutike Mutak Sabni kush yoom kaabaaf kaaba baha Afrikaa keessa akka jiraachuu akka eegale sirritti beekuun baay'ee nama rakkisa. Garuu beeytonni kan irratti walii galan ummanni kun yeroo dhalli namaa ragaa kaayyachuu eegalan irraa kaasee ta'uu isaa walii galu. Sabni kush yoom kaabaaf kaaba baha Afrikaa keessa akka jiraachuu akka eegale sirritti beekuun baay'ee nama rakkisa. Garuu beeytonni kan irratti walii galan ummanni kun yeroo dhalli namaa ragaa kaayyachuu eegale irraa kaasee ta'uu isaa walii galu. Desmond G. Clark ragaa arkeoloojii irratti hundaa'e kushoonni dhaloota kiristoos dura bara 2000 irratti biyya kaabaaf giddugaleessa Itoophiyaa har'aa keessatti beeylada adda addaa akka madaqsuu eegalan ibsa. Akkasumas kan qorattoonni hedduun yeroo eerame kanatti horteen kush mootummaa ittiin bulan akka hundeeffatan mirkaneessu. Melik Nuba
dalota kristos dura barakum tokko fi dibashan khaysa walitti dufenya fi walitti buinsi isan motota misra fraonota duba qaban akka isan ada ogumma afani fi amanti isani walin makan tasise jirajama lola warra misrota irratti banama turen nanno kaaba sudan amma garakibatti kan soccoan kushonni magala isani napata hunde fachun debi ani bara dalota kristos dura dibatarbafi shantamitti misrota of jala olchani jiru maka ango fraonota jaus dalun debisani misrota bulchan napata magala giddugale samisraf kush tasisanis bulchani jiru alaqanan hangabara dalota kristos dura dibaja fi torbata mitti asariya nonni mesopotamia rakhani napata barbadesanitti kushonni misran dabalate nanno kaaba baha afrika qitan bulcha turan injifata mohanan boda garu gara asariya nonni hingein gara giddu gale sakibatti sochoan bakka kanas gara kibatti baballachun magala guddo mero e jamtu jarra jaffa dalota kristos dura hundesani danga isani hanga magala kartum harratti gen orteen kush kan ta'e ummanni oromos dhiibbaa mootummoota warra seem irraa kan ka'e seenaa jaarraa dheeraa keessatti wirtuu aadaa fi siyaasaa isaa kaabarraa gara kibbatti hanga madda walaabutti akka jijjiirratu dirqamee ture kunis kan nu garsiisu orteen kush qarooma sululaa laga mormor waliin kan walqabate ta'uusaati seenaan hin hamne garuu jaarraa 16ffaa keessa gareen oromoo sirna gadaa haaromsameen of gurmeessanii dhiibbaa mootummoota kaabaa fi baha itoophiyaa irratti cimee of irraa deebisuuf madda walaabuu wirtuu taasisatan malee maddi oromoo madda walaabuutii miti kun ragaa sobaa dabtaroonni amaaraa akka waan oromoon madda walaabuutii ol biqilee kan godhanii barreessaniitu jira kan immoo madagaskar jaanis kanneen barreessan ni jiru garuu sun hundi jibbaa ummata oromootii fi sodaa ummata oromoo ummata kuushee irraa qabanii fi malee dhugaa jirtu ni beekan ummanni kuush ummata dura afrikaa irratti qubatee jiraachaa turedha fartare